Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu galgala kanaaf qopheeffanneen isinitti hima oduu wajjin Asraa Sabaatiin. Oduu keenya jalqabaatiin godina Shawaa Kaabaa Aanaa Kuyyuutti waraana bilisummaa Oromoo humnoota mootummaa gidduu wal waraansi cimaan akka ture jiraattonni himan. Jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan gandoota Koyyee Akalee, Jila Qeerransaa fi Uyyee Cabaree jedhaman keessatti wal waraansa cimatu humnoota lamaan gidduu ture jedhan. Loltoonni waraana bilisummaa Oromoo meeshaalee waraanaa garaagaraas akka booji'an jiraattootatu nutti hime. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Abuuna Gandabarat immoo waraana bilisummaa Oromoo humnoota mootummaa imalaa turan irratti raawwachuun ibsameeti jira. Kutaalee Oromiyaa garaagaraatti humnoonni mootummaa bobbaasee namoota nagaa ajjeesuu fi hidhuun akka itti fufee ibsame. Jiraattonni kutaalee Oromiyaa garaagaraa irraa humnoonni mootummaa gara jabeenyaan namoota nagaa ajjeesaa akka jiran himaatii jiru. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Guutoo Giddaatti humnoonni mootummaa nama Kaalid Geetaachoo jedhamu ajjeesuu himan. Godina Shawaa Kibba Lixaatti immoo maanguddoota dabalatee namoonni nagaa hedduun hidhamuu jiraattonni himaniitii jiru. Obbo Geetaachoo Gooroo fi Hirphaasaa Rafuu maanguddoota hidhaman jidduutti akka argaman jiraattonni himaniitii jiru. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Saasigaa keessatti hawaasa jumlaan hidhuu fi saamicha humnoota mootummaan raawwatamu hammachuu jiraattonni himan. Aanaan Saasigaa gandoota baadiyyaa 28 fi magaalota xixiqqoo 5 of jalatti qabdi. Muhammad Fantallee gabaasa qindaa'e akka itti aanutti dubbisa. Jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan guutummaa Aanaa Saasigaa keessatti humnoonni mootummaa rakkoo ulfaataa dhaqqabsiisaa jiraachuu himatu. Naannoo sana keessa maqaa sakatta'iinsa jedhuuni waraanni mootummaa olii gadi adeemanii namoota reebuu fi akkasumallee mana tokko tokko callisanii ofii isaaniitiin aangoomaan seenanii cabsanii gara saaxinii kana buqqisanii saanduqa kana keessa qarshii namootaallee waan argan hunda kana fudhachuutu jira. Kanumatti dabaluudhaan guyyaa sanbataa darbellee namoota lama hidhanii qabanii akka hidhan beekamaadha. Aangooma isaaniitiin immoo kan isaan deemani kuni halkan deemu guyyaas miti. Halkanii yeroo dheeraa kan isaan socho'aa jiran mandara keessa. Qabata sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun humnoonni mootummaa aanicha keessatti labsii yeroo hatattamaa labsuun waajjiraaleen mootummaa hedduun hojiirra akka hin jirre dubbatanii jiru. Hidhattoonni mootummaa tibba kana aanicha keessatti sakattaa geggeessuu qabata jedhuun namoota nagaa hidhaa fi dararaa jiraachuun cinatti manneen qonnaan bultootaa gubuu fi qabeenya hawaasaa saamanii konkolaataadhaan fe'anii fudhatanii deemaa jiraachuu jiraattonni himanii jiru. Eeyyee manneen qotee bulaa gubateera kan gubachaa jirallee kan gubachaa jirus jira gubateera mootii gandoota 28 fi bulchiinsa magaalaa 5 qabdi. Kana keessatti iddoo hundattuu manni gubachuun saamuun akkasumallee horii isaanii fudhatanii waan isaan irra ciisan iddoo ciisichaatiillee hamma waan sireerra afatanitti kan isaan sassaabaa jiran konkolaataatti fe'anii immoo gara magaalaa godinaatti dabarfachaa jiru wantoota hundayyuu. Jiraataan Aanaa Saasigaa gandaa Dangaalli Gonkeerraa sodaa nageenyaaf jecha maqaansaa akka hin dhaabamne nu gaafate tokko qabeenya waboon simbira kaate fidaa jedhamuun loowwan horsiisee bultoota gammoojjii horawaataa keessa jiraatanii konkolaataadhaan guuramaa jira jedha. Qabeenya dhuunfaa isaa humnoota mootummaatiin saamamuu kan himatu namni kun ganda Dangaalli Gonkee qofa keessatti edaalkan manni 11 saamamuu mallaqnii fi midhaan nyaataa humnaan fudhatamaa jiraachuu hime. Aanaa Saasigaa ganda Sambee jedhamtu keessattis yakki wal fakkaataan hawaasa nagaa irratti raawwatamaa jiraachuu kan ibsu maddi keenya kan biraa abbootii warraa haawwanii fi daa'imman hedduun waajjira poolisiitti geeffamuun hidhamaa jiraachuu dubbatee jira. Dargaggoonni immoo kaampii waraanaa Saasigaa keessa jirutti geeffamuun reebamaa akkasumas mana hidhaatti baafamanii ajjeefamaa jiraachuu dubbata. Iddoo kanatti waan haalumti ta'u namaa galu miti humnaa olita namaan galu halkan namarra socho'u halkan abbaa barbaadan qabu keessattuu mucaan shamarreen sun fayyuma reebamtee ufuma akkasumaan qabanii darara guddaadha kan isaan irra ga'ee amma kaleessa kanan odeeffadde waajjira poolisiitti isa akka jiran dhukkubsatan. Bulchiinsa aanaatiin hin bulu kanaa booddee waraanaan bula jedhaniitu uummata magaalattii keessa jirtu magaalaa aanaa sana keessa jirtutti labsanii turani. Isaanitti maniitu kanaa booddee waraana tokko barbaade godha malee bulchiinsi aanaa hin jiru kan biraan siviiliin isin hin bulchuu jedhanii dubbataniiru. Jiraattonni aanichaa waraana bilisummaa Oromootiif dahoo taatan jedhamuun hidhamaa qabeenyi isaan horatanis kan waboon isin bira kaawwateedha jechuun jalaa saamamaa jiraachuu tibba kanarra deddeebiin gabaasaa turuun keenya ni yaadatama.
Godina Gujii aanaa sabbaa buruutii sababa hanqina nyaataan namni du'aa jira jedhameem waajjirri busaa gonofoo godinichaas rakkoo nyaataa kanaan lubbuun namaa darbuu mirkaneesseetii jira. Waajjirri busaa gonofaa naannoo Oromiyaa immoo godinaalee hongeen miidhamaniif gargaarsi dhaqqabaa jiraachuu kan ibsa yoo ta'u kutaalee Oromiyaa hongeen hubaman hedduu keessatti garuu hawaasni gargaarsa tantamaa akka barbaadu iyyataa jira. Godina Baalee aanaalee akka Gurraa Dhaamolee Daawwee Sarar Daawwee Qaacan Raayituu Sawweenaa godina Harargee lixaatti immoo aanaaleen hawwii guddinaa fi gammachiis warreen hongeen hubaman gidduutti argamu. Godina Baalee aanaa Gurraa Dhaamoleetti rakkoon uummanni sababa nageenyaatii fi beelaatiin keessummeessaa jiru akkuma itti fufetti jira. Uummanni humnoota naannoo Somaalee kan daangaa ce'anii gandoota Habroonaa fi Okkoltuu irraa buqqee deeggarsa namummaa saffisaa akka barbaadu hima. Maanguddoonni gandoota kana lamaan irraa buqqan rakkoon keenya rakkoo waggoota 30 oliitii lafti lafeedhaa lafatu nurraa fudhatamaa jedhaati jiru. Gabaasa dabalataa akka itti aanutti qindeessineeti jirra. Lafti lafeedhaa lafeetan Oromootti eeyna Oromoo Boorana jiru Oromoo Wallagga jiru Oromoo ammoo Harar jiru Oromoo Baalee jiru Oromoo Jimma Iluu Abbaa Boor jiru irratti eeyna Oromoon nu qofaa miti. Rakkoo beelaa fi haleellaa hidhattoota daangaa ce'aniin uummata aanaa Gurraa Dhaamolee mudateen lammiileen kumaatamatti lakkaaman qe'ee isaanii irraa buqqa'uun dirree irratti faca'aniiti jiru. Beela ji'ootaaf uummata miidhaa ture cinatti weerara daangaa humnoota naannoo Sumaalee hidhannoo gahaa qabaniin banameen uummanni gandoota lama irraa buqqa'uun dirree irratti faca'ee rakkoo keessa jiraachuu odeeffanne. Uummanni ganda Hokkoltuu irraa buqqa'ee aanaa Dalloo Mannaa ganda Kal'ee Golbaa qubachuun rakkataa kan jiran yommuu ta'u, kan ganda Habroonaa irraa buqqa'ee ammoo gaara Habroonaa jedhamu irra qubachuun miidhamaa jira. Jiraachuu maddeen naannichaa Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jiru. Haala kanaan ganda isaanii qe'ee isaanii manneen isaanii irraa eega buqqa'an haala kanaan uffata isaanii dhufe ganda adda addaa irraa muka kana keessatti hirachaadhaa jiranii. Uummata lolaan qe'ee fi qabeenya isaa irraa buqqeef deeggarsi namoomaa fi nageenyaam hanga ammaatti gama mootummaa naannoo Oromiyaatiin taasifame hin jiru kan jedhan maddeen OMN garasii dubbisee uummanni gaara Habroonaa jedhamu irra qubate daandiin gabaa ittiin dhaqanitti cufateem gaaga'ama namoomaa keessa jira jedhan. Uummanni kun hanga ammaatti birmannaa uummata Oromoo irraas ta'eem jaarmiyaalee deeggarsa namoomaa irraa akka hin arganne dubbatu. Daandiin Habroonaa fi magaalaa Jibrii wal qunnamsiisu fageenyi isaa tilmaamaan kiiloomeetira 15 hamma 20 ta'a. Garuu sababa hidhattoonni babal'ifannaa lafaatiif daangaa ce'anii dhufan bakka haroo dibbee jedhamtutti daandii cufaniif uummanni ganda Habroonaa kan gaara Habroonaa irra qubate kiiloomeetira 30 hamma 40 deemuun gabaa dhaqee waa bitatee maatitti deebi'aa jiraachuu himan. Deemsa miilaan kiiloomeetira 30 olii midhaan gateettii irratti baatanii bosona keessa deemuun lubbuu ilmaan isaanii baraaruuf yaalaa akka jiran maddi keenya kun himeetii jira. Akkanumattuu hidhattoonni kun eeganii haleellaa irratti raawwachuun saamaa fi lubbuu namaa balleessaa akka jiranis himaniitii jiru. Rakkoo uummanni marfamee beelaa fi haleellaa hidhattoota daangaa ce'aniin gaaga'amaa jiru kana maanguddoonni iyyachuuf gara Oromiyaa imalanis hanga ammaatti furmaanni hin argamne. Maanguddoota rakkoo uummata kanaa sadarkaa Oromiyaatti iyyatanii deebi'anii fi dargaggoonni magaalaa Jibrii keessatti uummanni hidhattoota daangaa ce'aniin maaliif buqqa'am daangaan Oromiyaa maaliif sarbama jechuun gaafatan bulchiinsa aanaa Gurraa Dhaamoleetiin hidhamaa jiraachuun odeeffannoon OMN dhaqqabe ni mul'isa. Namoonni sababa kanaan hidhaman Kaliil Maammaam, Abdul Salaam Aliyyem, Kadir Adam, Tayyib Adam, Abdul Latiif Ibrahimii fi Shaamil Muhammad Aliyyem kan maanguddoota wajjin ol iyyannoof gara Oromiyaa imalee yeroo ammaa magaalaa Jibrii keessatti hidhamaniiti jiru. Gama biraan uummanni ganda Hokkoltuu irraa buqqa'uun aanaa Dalloo Mannaa ganda Kal'ee Golbaa qubatan 8,700 ol deeggarsa namoomaa gahaa malee rakkataa jiru jedhame. Hanga ammaatti ganda Hokkoltuu qofa irraa sababa beelaa fi hidhattootaan daandiin gabaa dhaqanii midhaan ittiin bitatan cufateef namoonni hedduun lubbuun darbuu buqqaatonni kun himaniiti jiru. Guyyaa beelaa kanarratti ammoo nama 32tu qoonqoodhaan nurraa dhufe. Bakka kanatti kaachirratti awwaallee kan baanee faanee kaaneniini kafaanee nu kaaneniin sun namni afurii halkan tokko raawwate lubbuun isaa bishaan dumaal kana gamaan gubbatti tokkollee lama gama santi awwaale lama ammoo faanee asirratti hin gallee bootaa kanarratti awwaale. Maanguddoonni buqqaanii aanaa Dalloo Mannaa qubatan rakkoon keenya rakkoo waggaa 30 oliitiin lafti lafeedhaa lafa tana eeguuf deeggarsa Oromoo hundaa barbaannaa jedhu. Nuti rakkoon teenya rakkoo waggaa 31 ardhaatiif as nu jirtu rakkoon keenya rakkoon sun rakkoo lolaatii rakkoo lolaa rakkoo diinaatii qabeenya nu harkaa manca'e warri alaagaan lafarraa nu buqqise sun oomisha sallaalee achirra jilbaan lafarra gaadee hatee gaafa dura nu jalaa fuudhee jijjigaa geessee lafa teenna jedhee akkasitti mootummaa naannoo Somaalee agarsiisa.
atoota isaaniin ta'in sababa kanarraa mootummaan naannoo Somaalee haalli kun lafti tun Oromiyaa moo Somaalee jedhee adoon to'atiin midhaan sanirraa ka'ee tarkaanfii ka'aanan keenya quban qabne ka godinni keenya quban qabne ka naannoon keenya quban qabne miilan caaggaa keessa dhufee nurratti ijaare lola sabaa nurratti ijaare lafa san sababa saniin nu harkaa fudhate lafti lafeedha lafee tan Oromootti eeyna Oromoo Boorana jiru Oromoo Wallagga jiru Oromoo ammoo iyyuu Harar jiru Oromoo Baalee jiru Oromoo Jimma Iluu Abbaa Boor jiru irratti eeyna Oromoon nu qofaa miti. Maanguddoon biraa ammoo humnoota hidhannoo gahaa hidhatanii daangaa qaxxaamuranii marfamanii qe'ee qabeenya isaanii irraa buqqa'uu dubbatu. Ganda okkolturraa wanni nu kaase diina nu kaase diinni waggaa 30 wal dhabne haga namni numarraa du'u kortii nu lawwate waan meeshaa qabu harka nu laatu hagoonuu ka jedhu yaada akkanaa nu godhate yaadni kun ka'ee dachii nutti ijaarte kaambii waraanaa nu marsite bakka irraa baanuudhaan. Rakkoo daangaa kana ilaalchisuun maanguddoonni biyyam sadarkaa aanaa hamma godinaatti iyyatanis hanga ammaatti furmaanni argame akka hin jirre maddeen ibsaniitii jiru. Hongee gaanfa Afrikaatti mudateen namoonni miiliyoona 19.4 miidhamuu dhaabbanni biyyoota gamtoomanii beeksise. Balaa kanaan Itoophiyaa keessatti ammoo namoonni miiliyoona 7.4 hanqina nyaata madaalaaf yoo saaxilaman beeyladoonni miiliyoona 2.1 hamma miiliyoona 2.5 dhumanii jiru jedhe. Gabaas dabalataa akka itti aanutti dhiyaata. Eastern Africa, comprising large areas of Ethiopia, Somalia and Kenya, Dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti waajjirri qindeessaa deeggarsa namoomaa Ochaan gaanfa Afrikaatti hongee onkoloolessa bara 2020 eegaleen yoo xinnaate namoonni miiliyoona 19.4 miidhamanii jiru jedhe. Dhaabbatichi kana kan jedhe ibsa kaleessaa doolessa 25 bara 2022 baasee yommuu ta'u Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaatti namoonni miiliyoona 18.6 hanqina wabii nyaata hamaaf saaxilamanii jiru jedhe. Kunis hanga fulbaana bara 2022tti miiliyoona 20 akka gahuu danda'u waajjirri qindeessaa deeggarsa namoomaa Ochaan raageetii jira. Jaarmiyaan gamtaa biyyoota kan gargaarsa namoomaa qindeessu kun ibsa isaa kanaan Itoophiyaa qofa keessatti namoonni gara miiliyoona 7.4tti dhiyaatan sababa hongeetiin hanqina nyaataaf saaxilamanii jiru jedhe. Naannoonni gaanfa Afrikaa hongee waggoota 40 darban keessatti mul'atee hin beekneen miidhamaa jiraachuu kan ibse dhaabbatichi bakkeewwan muraasa Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaatti haala waggoota 40 darban keessatti mudatee hin beekneen waqtiin gannaa walitti aanan afuriif roobni osoo hin roobin darbuu isaatiin kan ka'een namoonni hedduun beelaaf saaxilamanii jiraachuu ibse. Gaanfa Afrikaatti erga onkoloolessa bara 2020 eegaleem yoo xinnaate horiin maatii horsiisee bultootaa nyaataa fi jireenyaaf itti hirkatan miiliyoona 7 du'aniiru. Kibbaa fi kibba baha Itoophiyaa keessatti qofam horiin miiliyoona 2.1 hanga miiliyoona 2.5 ta'uu du'u ibse. Akka jaarmiyaan dhimma daa'immanii irratti hojjetu UNICEF beeksisetti daa'imman miiliyoona 7.1 ol hanqina nyaata madaalawaa kan isaan mudate yoo ta'u isaan keessaa kanneen miiliyoona 2 ta'an hanqina nyaata madaalawaa hamaaf saaxilamaniitii jiru. Namoonni miiliyoona 11.6 ol bishaan qulqulluu dhugaatiif nyaata bilcheeffachuuf qulqullinaaf oolu hin argatan kan jedhe waajjirri qindeessaa deeggarsa namoomaa Ochaan carraa dhibeewwan bishaan qulqulluu dhabuu irraa dhufaniif saaxilamuun dabalaa akka jiru ibseetii jira. Hir'inni bishaanii yeroo ammaa kana mudachaa jiru sababa ho'aan hammaachaa akka jiru kan ibsame yoo ta'u kunis hanga fulbaana bara 2022tti akka itti fufu eerameetii jira. Kana malees bakkeewwan hongeen miidhaman baay'eetti sababa oomisha gadi aanaa fi qaala'insa gatii sadarkaa idil addunyaatti mudateen gatiin midhaan nyaataa dabalaa jiraachuu addeesse. Itoophiyaa dabalatee biyyoota gaanfa Afrikaa eeramanitti balaa lolaa walitti bu'iinsaan COVID-19 fi weerarri hoomaa hawwaannisa hawaasa akka miidheem ibsa kana keessatti eerameetii jira. Oduu gara baha Itoophiyaatti argannetti yoo darbinu hidhattoonni Al-Shabaab kaleessa yeroo lammataaf humna addaa naannoo Sumaalee waliin wal waraanuu miidiyaaleen gabaasan. Haleellaan Al-Shabaab Itoophiyaa irratti raawwataa jiru kun sababa lola Itoophiyaa keessatti geggeeffamaa jiruutiin raayyaan ittisa biyyaa daangaa tiksaa ture kaafamuun gara Oromiyaa fi kaaba biyyattiitti deebifamu hordofeetii jedhameera. Muhammad Fantallee dabalataa isaa akka itti aanutti sinitti himamu. Lolli wiixataa kaleessaa kun godina Shabelee aanaa Firfir iddoo Laas Qurun jedhamutti kan adeemsifame yoo ta'u kunis lola torbee darbe godina Afdeer aanaa Hargeellee iddoo Aatoo jedhamutti godhame hordofeeti. Mootummaan naannoo Sumaalee ibsa kamisa darbe baaseen lola guyyoota sadiif geggeeffame miseensonni Al-Shabaab 100 ol ajjeefamuu himee ture.
Pirezidaantiin naannoo Sumaalee Mustafaa Umar kan dilbata gara bakka torbee darbeem lollitti adeemsifame imalan humni addaa naannichaa iddoo Hulul jedhamutti hidhattoota Al-Shabaab fixeera jechuun Tiwiitarii irratti barreessanii jiru. Adolesam diddamam Al-Shabaab daangaa Itoophiyaa keessa seenuun haleellaa raawwachuun erga dhagahamee booda ibsi kun kan jalqabaati. Haleellaa jalqabaa hordofee Reuters ajajaa nageenyaa Itoophiyaa maqaan isaa hin ibsamne tokko eeruun Al-Shabaab qe'eewwan lama gara daangaa Itoophiyaatti dhihaatan irratti haleellaa banuun lammiilee nagayaa 3 fi miseensa poolisii Itoophiyaa dabalatee namoota 17 yoo ajjeesu hidhattoonni isaa 63 ammoo jalaa ajjeefamanii jiru jechuun gabaasee ture. Lolli jalqabaa xumuramee guyyoota lama booda hidhattoonni Al-Shabaab 200 ta'an Somaaliyaa bakka Hiiraan jedhamurraa gara Itoophiyaa imalaa jiraachuun aangawoonni naannoo sanii BBC afaan Somaalitti himanii turan. Humni addaa naannoo Somaalees daangaarratti humna walitti qabachuun guyyaa wiixataa hidhattoota kanarratti dursee dhukaasa banuudhaan BBC dabalatee miidiyaaleen biroo kan gabaasan. Hidhattoonni Al-Shabaab hedduun barbadeeffamuu fi kaan gara bakka irraa dhufanitti deebi'uutum addeeffame. Al-Shabaab amma duram Itoophiyaa irratti haleellaa cimaa kana raawwachuu baatullee yeroo garaagaraa aggaammii gochaa turuu aangawoonni Itoophiyaa himu. Haleellaan Al-Shabaab Itoophiyaa irratti raawwataa jiru kun sababa lola biyyattii keessatti geggeeffamaa jiruutiin humnoonni waraanaa daangaa tiksaa turan kaafamuun gara Oromiyaa fi kaaba biyyattiitti deebifamuu hordofeeti jedhameera. Sababa wal waraansamaa biyyattii keessatti deemaa tureetiin laaffachuun humna mootummaa Itoophiyaatis sababa ijoo biroo ta'uutu himama. Komishiinaroonni idil addunyaa sarbama mirgoota namoomaa waraana kaaba Itoophiyaa keessatti raawwataman qoratan Itoophiyaa seenan. Manni maree mirgoota namoomaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii yakkoota namoomaa waraana Itoophiyaatiin dhaqqabe kan qoratu komishiinaroota 3 baatii bitootessaa keessa muudeetii ture. Komishiinaroonni komishiinichaa yeroo jalqabaaf gara Itoophiyaa imalan kunneen dura teessoo komishiinichaa lammii Keeniyaa Kaaribeetii Mooringaam, lammii Ameerikaa Steven Raantarii fi lammii Sri Lankaa kan bakka Faatu Beesundaa buuteem Raasikaa Komarsawaamii yoo ta'an isaanis sekretaariyatii Yuugaandaa Inteebee bu'uureffateen deeggaramuu jedhameeti jira. Miseensonni komishinii idil addunyaa kun erga mootummaa Itoophiyaa raayyaa seensaa argatanii booda adoolessa 25 bara 2022 kaleessa gara Itoophiyaa kan seenan yommuu ta'u hanga adoolessa 30 bara 2022 Itoophiyaatti daawwannaa akka taasisan ibsameeti jira. Haaluma kanaan komishinichi himannaawwan sarbama mirga namoomaa, seerota mirga namoomaa idil addunyaa fi baqattoota addunyaa gadi fageenyaa fi walabateen akka qoratu ibseeti jira. Komishiinaroonni kun kutaalee Itoophiyaa garagaraatti imaluun sarbama mirga namoomaa qaamota waraana keessatti hirmaataniin dhaqqabe irratti qorannoo taasisuuf kan jiran yommuu ta'u hooggantoota mootummoota Itoophiyaa wajjinis ni mari'atu jedhameeti eeggamaati jira. Garichi adoolessa 30 bara 2022 daawwannaa taasisee ture irratti ibsa akka kennus eerameeti jira. Mootummaan naannoo Tigraay daawwannaa komishinichi Itoophiyaatti taasisuu ilaalchisuun ibsa karaa waajjira qunnamtii alaatiin baaseen komishinichi aangawoota Tigraay waliin wal arguu irratti harkifachuun isa yaaddessuu kaasuun mootummaa fi uummanni naannichaa adeemsa qorannichaa keessatti cimannaan hirmaachuu qaba jedheeti jira. Oduu Liibiyaa argannatti yoo darbinu lammiileen Itoophiyaa biyya Liibiyaa jiran hidhaa fi dararaan qaamota garagaraatiin irratti raawwatamuun akkaan hammaachuu himaniiti jiru. Haalli isaan keessa jiranis hammaachuu dubbatanii jiru. Na'imaa Umar gabaasa dabalataa qopheessitee jirti. Namilee kanneen gidduudhaa namoonni odeeffannoo Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiif kennan kanneen hidhamanii jiranis haalli qabiinsa manneen hidhaa itti hidhamanii akkaan hammaataa ta'uu irraa kan ka'e hanga lubbuu dhabuu gahuu dubbatu. Biyya Liibiyaa magaalaa Tiripoolii keessa waggaa tokkoof turuu kan himu dhalataan Oromoo guyyaa kaleessaa fi dheengaddaa lola garee mootummaa fi garee Bengaazii gidduutti deemaa jiruun wal qabatee haalli jiru akkaan hammaachuu himeeti jira. Namni ijaan arge kun guyyaa har'aa qofa namoonni qabaman konkolaataa lama guutuun gara mana hidhaa geeffamanii jira. Liibiyaa jirra. Liibiyaa biyya jedhamtu jira. Magaalaa Tiripoolii jirra. Oromoota biyya baqatee dhufe haga dhufne waggaa takkaa fi akka samma ji'a takkaaf deemna. Rakkoo hamaatu jira. Darara jira. Wallaahi cinqa jira. Hidha jira bakka. Kun amma reef tana qabbayee makiinaa lama nama guutanii deemanii hidhattiin deemanii lola jira. Lola guddaa jira. Kalee dheengadda. Warra Bengaazii hojii wal lolan. Warra Bengaazii hojii wal lolan. Ijoolleen kunneen bakkuma isaan jiraniyyuu hin beeku. Nami garuma gara baqatee kun bakka addumaan akkasii bittinnoofne akkasuma jirra.
humnoonni nageenyaa biyyattii lammiilee kanneen qabanii hidhuu malee hordoffii hin taasisan kan jedhu namni kun kan iddoo itti hidhamanitti seenee gochaa suukkanneessaa adda addaa irratti raawwatu dallaalota jechuun hima. Dallaalonni kunneen namoota hidhan kanneen itti seenuun birrii hammana fidaa jedhanii reebicha irratti raawwataa jiraachuu lammiileen kunneen himaniiti jiru. Namoota dallaalonni mana kuusaatti naqanii itti cufanii biraa deeman namoota 40 kanneen ta'an waan nyaatan dhabanii beelaaf dheebuudhaan dhumanii jiraachuu odeeffannoo qabnaa kan jedhu namni biroo dubbifne tokko isaan keessatti dhalattoonni Oromoo hedduun akka argaman dhageenyee jira. Ijoollee magaazinatti cufanii naannawaa Kufraa jedhamutti dallaalli bira deemee nama 40 wayii gaarii wal nyaatan ijoolleen foon walii nyaatan nama 23 moo 24 keessa jira ijoolleen Oromoo hidhanii magaazinatti magaazina ammoo akkasitti itti kulfanii wal lolanii wal baqatanii gara biraa taran magaazinni guddaadha banatu hin danda'an ijoolleen ifirra nama 40 wayii nama 5 qofa baay'ee. Lammiileen Liibiyaatti haala hammaataa keessa jiran kunneen furmaata akka barbaadan dubbatu. Bakka uummanni Oromoo waan danda'e jedhee osoo namuma qalaalillee taate nu cinaa dhaabbatee akka danda'e nu gargaaruu dhagaa ammoo